Guyyaa guutuu kophee gurmurratti hidhateeti deemaa oolu. Taan kopheetu mee bakkuma inni jiru laalaare isin akkumaan ani isa godhe. Garuu ganan dachaa godhe irraa kafaluu ta'a. Dileen inni akkasin na azzabe san ganan biyyee tana afaanitti isa guura. Biyyee tana afaanitti isa guuruu ta'a. Guyyaa guutuu beekatin ammaan tana haa Oromummaa warri wajjin akkatti isaan faaruudhaan qarxam godhan sun haa arguuf malee guyyaa guutuu udaan namaa nyaataa oole. Udaan namaa takkeessaa guuree nyaataa oole. Yaa daawwattoota hordoftoota. Ah, wallaahi miskiina jiin. Wallaahi miskiina rabbuma kiyyaa dararee mee laala. Ah, wallaahi dila isin na azabdan san dachaa godheen isin irraa kafala. Ati maalarra hiji. Udaan namaatii fi udaan sareetii fi udaan jaldeessaa nyaataa oolteeti ganaan udaan namarra addas nyaata. Amma gaa ka dhiiraatiif ka dhalaa tokko miti nurraa ijoollee karaa miilaa kana nurraa kokka. Abdi abdi miila lameen qabu tanaa. Laphee kanaa lafa qaba. Rabbi haa fayyisu jennee du'aa godhaadhaatiif gartee kunnoo ammaan tana isaas itti qara'uudhaaf deemna. Abbaan fayyaa rabbumaa rabbi haa fayyisu. A'uudhu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fis ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد. أكان قدر. اللهم اشف أنت الشافي شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف أنت الشافي شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف أنت الشافي شفاء لا يغادر Kattayoo awna gallakkis. اللهم اشف أنت الشافي شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف Ibsaa fayyaalee dhifaasuu jiru qara'u jirraa calji ishaanis بسم qara'u الله بسم الله بسم الله شافي بسم Misoosonni الله akkasuma ta'e. بسم الله شافي بسم الله Akkasuma qara'u. بالله حفظ سنجل بسم الله شافي بسم Akkuma الله qaban. Akka goflaan abete ol ka'e sinan ol qaban qaba. Gallakkis. أما الله Gallakkis. Ni qubatti bas. Gallakkis. Ibidda jahannama itti naqan. Sicis akkasuma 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 ciis. Akkasumatti gattaa hime. Raaf akkasumatti. Mataa lafa nurraa qabu. Naannoo ta'u akkuma qaban mataa wajjin ciis. Gattaan dura. Aboo qiyaama. ربنا عليك توكلنا Ibsa. وإليك Akkasuma ciis akkasuma ciis. بسم الله Ibsa. Dubbatee wajjin sun yaa. Dubbatee wajjin. Ibsa. Sagalee hin qabu. Dubbatee wajjin. Awna gallakkis. Ibsaanis dubbatee wajjin. Ibsaan wayite. Maali maali. Awna gallakkisaa wayite. Ciis ciis akkasuma ciis akkasuma ciis. Akkasuma ciis. Na beeytee ma? Ibsa. Ibsa. Abbiite. Na beeytee? Na beeytee? Abdi. Gallakkisi. Alhamdulillah alhamdulillah. Ciis yalla ciis. Du'aatti godhi shaaka du'aatti godhi. بسم الله الرحمن الرحيم. Ciis akkasuma ciis akkasuma ciis akkasuma ciis. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة Ya Allah Rabbi tokko alhamdulillah. Amiin amiin. ربنا اغفر لنا Noora dalagaa. Amiin. Guyyaa fajjila. Amiin. قلوبنا غلا للذين آمنوا Amiin amiin amiin. Amiin. اللهم اشفنا الشر. Haasidaa fi histiin dhabama sharriin dhabama yaa Khaliq. صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. باقي سبحان ربك يا عزيز يا كريم. يا عزيز يا الله. Dhabama dhabama rabbi Aboo. Ibsa. Hai. Ciis akkasuma ciis akkasuma ciis xiqqoo. Bifti isaa jijjiiramtee rabbi. Akkasuma ciis gaa ciis hin ibsaan dhageenye fayyadu. Alhamdulillah. Kunoo arragaa guyyaa lama bulee eeda kana godhani arra fayyila kunoo galanni rabbiiti. Fayyee jira. Wanni jecha rabbii caalu takka hin jirtu. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Oo manni kamtu yaa Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya ibsaallee nu fayyadu. Duniyaa wantu godhan duniyaa fayyidu abdii Muraadoo qofaan naaf hin muraadoo inshallah bakka Haga yoom kana mishwaara muraadoo fuudhanii kutanii bakka isaan geessan inshallah hoggaan harki bakka isaan jiranitti akkanatti hin jala deemee barsa. Du'aa muchaa naa godhaa isin. Du'aa qofaan isin raafadha. Alhamdulillah duniyaa naa fayyite ibsaallee naa fayye alhamdulillah. Galanni kan rabbii guddaati. Shukriin ta rabbiiti. Sheekha keenya illee galata. Hedduu takka ishee kan jedhan waa inni godhaa fi umrii rabbi aadaa yeroo jechuudha hordoftoota fi hordoftoota keenya ibsaan fayyee jira umrii duniyaanis fayyitee jirti galanni rabbi guddaati waaqayyoo daawwattoota fi hordoftoota keenya waa inni godhaa kunoo ibsaan Ibsa hordoftoota keenya ibsaan fayyee jira. Alhamdulillah rabbil alamin. Wanni jecha rabbii caalu hin jiru. Wanni kalaama rabbii caalu hin jiru. Siiriin qushaasha tana maal nama gooti? Qushaashni yaatu siirii itti yaatiin qushaashni siirii akka isaaniitiif isaanis waliin hin qilleensaan Waan takka illee ayata rabbi bira kottu. Atuma rabbi keessatti. Alhamdulillah rabbil alamin. Balaa meeqa Galanni rabbii guddaati. Wallahi namni daawwattoota hordoftoota keenya. Daawwattoota fi hordoftoota keenya isinillee baay'ee baay'ee takka baay'ee takka nuuf galatooma, nuuf galatooma, nuuf cinqamtanii, nuuf rakkattanii, telefoona dawwalliidhaan sagalee qabuudhaan hundi keessanuu ani isin deebisuu hin dhaqqabne, isin sagalee teessan isin deebisuu hin dhaqqabne, garuu inni harkaa ibsaa sheekatti yaamee, duniyaa sheekatti yaamee, isaan kana bira dhaabbadhee ijaan eegaa waan nu godhu jira. Inshaallah yoo Rabbi jedhe muraadoos baaseetiin, inshaallah muraaduu bakki isaan geessan baaseetiin, inshaallah yoo Rabbi jedhe isaas akkama sheekatti qaraasisee ija ta Rabbiitii wajjin dandeettii Rabbii wanni caalu hin jirtu. Wanni quraana Rabbii caalu tokko illee hin jirtu. Abadan. Saniifuu inshaallah muraadus bakka isaan geessan hoggaan harke bare dhaqeetiin baasaa niin fuudhaa. Ija yoo isaan gartee shaara darbanis, yoo isaan mana geessanis, bakka isaan geessanii Rabbi wajjin niin fidaa, niin baasaa, niin baasaa. Mucaa kaan hojjetu, mucaa kaan hojjetu. Alhamdulillah. Dubbadhu haa hojii baradhu Rabbi jee. Alhamdulillah. Fayyee bar. Alhamdulillah jee godhaka. Itti nu jijjiiramte. Alhamdulillah jee. Kabajamtoota hordoftoota keenya, isinillee baga gammaddan, nutillee gammannee jirra, isinis baga gammaddan abdii qabaa. Akka isin gammaddan abdii qaba. Alhamdulillah. Mii maal? Kunoo ibsaanis fayyite, duniyaanis fayyite, fayyaan isaaniif deebisee Rabbiin, alhamdulillah, Rabbiin warra nama miidhame cinaa dhaabbate. Eh? Manatti. Waan manaatii amma gartuu ibsaa. Eegee itti doodee. Waan mucaa Rabbi sirraa haa fuudhu. Achittiin qoqqoo garmaan akkana afaanitti kanneen asii Mucaa kaanii fi Muraadii fi Shamshuu kan sitti hidhaa jiru san fuudhanii isaa fi jenna isaa fi duniyaa waan itti godhaniif waan itti facaasan hin beeku. Diidiitiin seen summii itti facaasanii ijoollee fuulii fi qaamni jiru hin qabu manni guutuun. Giseen ol seen qopheen harkaan tunnaan jee rifadhee ani waan sana quba Bakka qabu. irratti amantii hin qabne beekta. Kanaafuu Namni kabajamtoota irratti amantii hin qabne akka ibsaanis nu himata. fayyade, duniyaanis nu fayyade, alhamdulillah, alhamdulillah. Gammachuu hangana hin jaamne qaba, dhageessanii, gammachuu hangana hin jaamne qaba, isinis akka isinis gammaddan abdii qaba, isinillee akka gammaddan abdii qaba. Gammachuudha inshaallah. Muraadis bakka hin barbaanne ammoo warreen haasidoota gartee magaalaa tana keessa deemee waan akkanaa tana dalagu. Haasinni milkaa'u. Fedhuu Suudaanii dhufa, fedhuu Rabbiinis milkeessu. jimjim dachii jalaa dhufa, akkoo haadha isaa isa agarsiifna, akkoo haadha isaa warra Suuriyaa kana huutuu isaanii inshaallah. Haa taanu dhukkana. Jala guutamtee jirti magaalaa tana, quba tokko dhaabaniiti magaalaa tana quba tokko dhaabanii haalis Baharii fi Fatiyaa hunda manatti dhaqanii, balloo hunda manatti dhaqanii. Dhugaadha. Islaa obboleeyyan kiyya isaan kana hunda bira dhaqeetiin gargaara na jirti, mana na jiranii saniifin isaan kana bira dhaquu bira dhaabbadhaa, bira dhaabbadhaa isin jettaniin harka inshaallah gaafan tana keessa ba'e jara obboleeyyan kiyyaas bira dhaqeetiin gargaara, isinis akkasuma du'aa nu godhaati inshaallah. Waan magaalaa tana keessa mana namaatti deemee akkana waan nama cinqu jiru tana ni dhabamsiifnaa, ni dhabamsiifna dandeettii Rabbiitii wajjin, dandeettii Rabbiitiin isinis akkasumatti akka isin nu cinqamu jirtan garra. Jabaan Rabbumaa sheeka jabaa harkaa. Gammada, gammada, gammanne jirra, gammada. Waa takka Muraad qofaan na hafe, Muraadiin nu hafe, Muraadis Muraadoo akkana- daa'ima isaatii manatti wanna godhanii isa fuudhanii deemanii. Saniifuu hanga sanitti hirribni irra hin bahu inshaallah. Akkumaan jara hirriba dhabe kanatti isaas nin baasaa, nin baasaa. Intala tanaa fi warra intala jala deemee kana godhu kana, kiyyaa foozii jettanii san, kiyyaa foozii jettan san morma isaatiin irraa mura. Haasumaan dhukkana haasan. Morma isaatiin irraa mura isa gaafaan qabeetti dhageessanii. Jaarsi kun maantoo bannee asii dilii karaa tanaan. Gaafaan qabe morma isaatiin irraa mura. Kiyyaan bara mollata Suudaanii ta'uu dhabduu, wanummaan inni Suudaanii jee kan nuti dhaadatuuf dhageessanii, Suudaanii isaatii fi isaas waliin hin godhe dachii jalaatti isin Oo Suudaanii. Saniifuu ija isaan tikeeta muran maal muran jedhanii tikeeta dachii jala muran. Inshaallah yoo Rabbiin jee gammachuudhaan walitti deebina, viidiyoo gammachuutiin walitti deebina. Akkasumatti isinilleen gammadaan isinin jaati ibsa. Nola daawwattoota fi hordoftoota keenya, ibsaan nu wayyaa Akkam jirtu jira. jibana dhoka? Fayyitee. Akkam dhukkubbiin qaamaa? Dhiirri isaatu jijjiirame bara. Yaa uummata Rabbiin jibbe. Goggogusan eegee akkas goggogusan. Yaa uummata Rabbiin jibbe, akkana nama gootaniitiin Rabbiin nama fayyisa, garuu galanni kan Rabbii guddaati, keessanii miti. Rabbiin dhibee buusee dawaa jala buuse, tana beekaa. Tana beekaa. Waan feete kottaa. Edda zaakanaati kana gootanii har'a zaakanaa fayyee jira. Fayyee jira. Alhamdulillah, nu qaba, nu qaba. Ni jirra. Rabbil aalamiini. Sheekni keenya sana nu galatamu, namni keenya nuuf haa jiraatu. Dalagaa waliin Warra akka godhan, dalagaa waliin godhan wal dhabamsiifna ta'a. Namni keenya ukaa jennu gaa warra akka isaanii kana, warri akka isaanii kun nama keenya miti, tana dhabame isaan haa godhu. Namni nagayaa, namni gartee waliif yaadu nama keenya. Sheekh, umrii Rabbi isaa dheeressatu illee. Waan nyaata Rabbi siif haa kennu. Daawwattoota fi hordoftoota keenya, sheekh Waan takka dhugaadha. Fi alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kunoo kana uummata kana baatanii uummata wal agaruu. Sheekha fuula isaa mul'isinaa jedhanii, waan Rabbiin nama hin goone takka ilmi namaa nama hin godhu. Tanatti amannee jaana itti amanaa isinillee dhageessanii, sheekha keenya fuula mul'isnee dhiifne, wanni takka isaan sheekha keenya godhuu danda'an hin jiran. Dhageessanii boo isi deemte. Taa'e, taa'e, asuma taa'e, asuma taa'e, hin qabu. Inshaallah Rabbi wajjin sheekha keenyas wajji jirra, bira jirra. Sheekh. Yoo wanni takka si cinaa qulus jette Rabbi wajjin Bakka jirrutti. ni jirra ni jirra. Wallahi bika jirrutti akkanatti gurii kan seenaa kan rakaaftanii sheeka. Telefoona kiyya qabdaa telefoona kiyya godhiitii Uummata Rabbiin jibbe uummata Sheekni silaa'uu dawaa ofirraa qaba itti qaraa waan takka hin godhan. Gartee gaa warruma akka keenyaa kana osoo isaan quban qabne ulaa sana akkatti banan hin beeku barboon. Ulaa quba akkatti banan hin beeku. Uluma jarri keessaan danqaratee jiru itti bananitti ol seenu malee akka isaan itti bananis hin beeku. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota keenya zaalimni yoomiyyuu ni kufa ni kufa. Rabbiin kan miidhamaati malee kan nama miidhu warra nama miidhuuti miti. Saniifuu isinillee nu wajjin cinqamu jirtanii alhamdulillah ibsaanis fayyee duniyaanis fayyite muraaduun nu hafe du'aa waan nu cinaa dhaabbata du'aa nu godha insha Allah gammachuu walitti dachaana isinit dheeressine assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.